الشمار كفوني خبر جمله دادا وتتخينا بقى برهاري خم لما في خدشان نجا في فيان جيسني سنين جاتا تلفزيوني هريرة ودوسني تيمنا ودولين فاميزيادي ولولا صبا غرين بيدي غداف بربادو تي بي ال اف حفر سرى امني اوفي غوك كبن وامي تشدياتي حواسنا نو اساني اي غدان هجي رايتي سبييا دي غرو ككبن سيما ميجرا غباس عرفات عثمان عبد عثمان كتيانو تديس هاستي اوديفنون وران ديجيتال امياته بييا بلادافيس ساتلي دنتا اوفي گلمان گودافيس قرورافي لينجي گرگار مودانيس گگگي فمودم شوركيسان تي پيل فيتيس هوجي شوركيسما بيجكني كيستي گگگي فماجور كيستيس اولولا صبا وليريس شورا اولانا قبا اولولا صبا خنا خرا نموتو دون فاتي في ميدياله صدركايد للدنيا تيس بيكمو تانينيس فچازاتجرا اكسمتلي ديبا تين سمو امتا بيجكني رتيس اومودافيس تتا في غدا تازادي جرام حواسنيو دي فنو صبا خنا رايس اوف ايگچو قبم جراتوني مغالا رريس ايجنسي ميديا حرري وجينس ولكنمون حال يرو بيتي خيس جرو هردفو داني سولول صبا شورر كيسان ويانين حفر صوفي امتا شورر كيسا جرو اوف ايگنو دانيس بردربو اكا قبوس دبتميت جرام اي كيس پروپاگاندا بجي هيتليليتان منين Odeifannon soba hedduminan hasawama. Odeifannon Facebooka hundi dugamiti. Harki walaka soba. Khanafu odu Facebooki irra dargagoni ofeggano godugaba. Amanu hingaban. Uno girzo maman elbana minnat. Ummasina yi Facebook wa hawasni media wasumati fi marsariti odeifanno dugarra fagate hordo furati ofqosachu dagabo dimanna genya ratti tiyefachu nakata nagenya merkane sun dandamu ratti hojjechu akata itiqaban ratti fullefachu qabu median hawasuma Facebook ni fi TikTok in hundi bajinan wan sobati asaw kizad indaili tozal ya isad ki nirazana media ch binirazana skiskiz Namonni tokko tokko miidiyaa hawaasummaa irratti waanuma sobaatii fi dhimmoota wal dhabdee irratti xiyyeeffatu. Ummata kana mootummaa waliin taane adda baasnee ofirraa ittisuu dhaqabna. keessattuu dhaloonni dargaggoota irra caalaan isaaniitis miidiyaa hawaasaa fayyadaman odeeffannoo sobaa irraa of eeguudhaa fi akeeka diinaa fashalsuu akka qabuus jiraattonni kanneen daa'immaniiti jiran. Dargaggoonni dhimma itti amanan irratti osoo haasawanii gaarii natti fakkaata. Waan adda hin baafanne fiixa qabanii fiiguu osoo hin taane of eeggannoon adda baafachuu qaban. Ani kaniin jiru dargaggoonni Facebooka fayyadamuu qofa osoo hin taane dirqama biyya eeguu isaanii akka bahataniin ja'a. Hawaasni kunis olola sobaa irraas of eeguudhaanis nageenya naannoo dammaqinaanis hordofuudhaa fi raayyaa ittisaa diina dura dhaabbachaa jiru deeggaruun ga'ee isaatis bahu akka qabus dhaamaniiti jiran. Bara kuma lamaa fi kudha afur milkaa'inni roga nageenyaa fi misoomaatiin galmaa'e bara kuma lamaa fi kudha shanis rogoota garaagaraatiin irra deebi'uudhaan inni hojjedhaa jee bulchiinsi aanaa dirree xayyaara. Aanichatti sodaa nageenyaa duraan ture guutuu guutuutti gara nageenyaa fi misoomaatti jijjiiruun danda'amee akka jirus bulchiinsi aanaa dirree xayyaara himee jira. Dabalata qabna. Rakkoo siyaasaa barootan shanan dabran biyyattii mudate hordofee aanaalee sagalan naannoon Hararii qabdu keessaa iddoo hokkaraa fi jeequmsaa jedhamuudhaan maqaan isii waamamaa kan ture aanaan dirree xayyaaraa amma bakka nageenyi irraa safaramu aanaa fooliin misoomaa fagoorraa nama yaamu taatee jirti. Bulchiinsa aanaa dirree xayyaaraatti itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa kan ta'an obbo Mohammad Jamaal bara 2014 roga nageenyaa bu'uuraalee misoomaa carraa hojii uumuu fi misooma qonnaatiin hojiileen boonsaan hojjetamuu himanii jiran. Aanaa dirree xayyaaraa keessatti hojii cimaa dargaggoota duraan ilaalcha badaa qabaachaa ture irratti hojjetameen sammuu isaanii jijjiiruudhaan dargaggoota 770 carraa hojii uumnee jira jechuudhaan dubbatan itti gaafatamaan waajjiricha. Aanaan dirree xayyaaraa hedduu aanaa jeequmsaan beekamu ture. Baay'inaan uummata keessa gabbuunee marii bal'aa waan gooneen dargaggeessaaf jala hiriirsuu dandeenye dura irratti. Siyaasa isaanii jijjiiru hojii siyaasaati hojii nuti hojjenne bal'inaanii dargaggeessa hokkaraaf deemu san hunda gara misoomaa jijjiirre. Waan baay'eetu hojjetame jechuudha. Waan himamee hin dhumne. Waan bal'aatu hojjetame aanaan dirree xayyaaraa amma aanaa nageeyaa takkaffaa ta'ee jira. Akkuma naannoo keenyattu iddoo sodaan keessa hin jirre jedhamee akkasitti fudhannee jirra. Maaliif ilaalchan taane hunda cabsine siyaasaa qofa osoo hin taane uummanni hojii teenyaa waan oomaneef nu jalatti hiriiruu danda'ee jira.
waan hundaanu adda durummaa irra jirraachu. Gamaagamaraawwi hojii bara 2014 akka aanichaatti gaggeeffameen gama seektara barnootaatiin raawwiin gad aanaan galmaa'uu kan dhugooman obbo Mohaammed bara haaraatti hawaasa isaanii caalatti tajaajiluudhaaf hoggansi aanichaa murannoodhaan hojjechuudhaaf qophaa'aa ta'uu himanii jiran. Aanaan dirree xayyaaraa aanaa qonnaan bulaa ta'uu isaatiin qonnaan bulaa aadaan hojii isaa cimaa ta'e uummachuudhaaf kan hojjetan ta'uu kan himan ammoo hoggana waajjira qonnaa aanichaa kan ta'an obbo Khadiir Abdiiti. Aadaa hojii keenya illee itti jijjiirree uummanni aanaa dirree xayyaaraa baasii hin taaneef saaxilamaa jira. Ofii qonnaan bulaa ta'ee kuulii kaayyata jechuudha. Inni nuu qonnaan bulaadha. Qonnaan bulaa biraa fidee baasii guyyaa guyyaatiin baasii hin taaneef saaxilamaa jira jechuudha. Barri 2015 aadaa hojii keenya ittiin jijjiirree badhaadhina hunda galeessaa finnee biyya keenya biyya cimtuu addunyaa irraa sodaatamtu akka taasifnu abdiin qaba. Qonnaan bultoonni aanichaa jimaa gurguratanii waan jimaa irraa argatan magaalattiin akka hin baaneef ooyiruu jimaa keessatti kuduraa fi muduraa akka oomishatan godhaa jirraa kan jedhan obbo Khadiir. Oomishni qamadii qonnaan bultoota aanichaa biratti akka jaalatamu godhuun danda'amee jiraachuu addeessan. Hoogganaa qajeelcha poolisii aanaa dirree xayyaaraa kan ta'an itti aanaa komaandaraa Ibsaa Mohaammed gama isaaniitiin aanichi madaa nageenyaa ta'uu irraa gara madda nageenyaa ta'uutti cehuu kan danda'e deeggarsa cimaa hawaasni aanichaa qaamolee nageenyaa cinaa hiriiranii taasisaniin ta'uu dhugoomanii jiran. Waa'ee hedduudhaan dabare nageenya keessaafu nageenya irratti nageenya kana tasgabbeessuudhaaf wanti guddaan wanti hojjetame jaarmiyoota adda addaa hawaasa keessa gabbuunee hojjechuudhaan osoo teenyee laalin hawaasa keessa rakkoo isaanii wajjin qooddannee wajjin nyaannee hojii duwinee jechuudha. Isaanii wajjin bakka isaan rakkootti qabanitti keessa seennee akka manguddootiis taane akka abbaa gadaatiis taane akka abbaa araddaatiis akka abbaa gandaatiis taane isaan kana wal cinaa dhaabbachuudhaan rakkoo nuti qabnu poolisni isaan keessaa bahee isaaniif akka hojjetu poolisni qaama isaanii akka ta'e nageenyi wanti badduun hundinuu akka isaaniif gaarii hin ta'in hubachiifne yakkoonni adda addaa kan raawwatamu kunis badaa akka ta'e isaaniif faayidaa akka hin qabneef. Dargaggoota amansiisuudhaan hayyoolota amansiisuudhaan abbootii amansiisuudhaan abbootii amantiitiis hundumaanuu walii qindooyinee qaama kanaan jaarmee adda addaa uumuudhaan isaan kana ilaa gandaatti hanga manaatti poolisii hawaasaa hundeessinee akka tasgabbiin tun mul'attee yaada jiruun qabaa jechuudha. Aanota godina Harargee bahaa wajjin bu'uuraalee misoomaatiin walitti hidhamuudhaan nageenyaa fi misooma aanichaa mirkaneessuun hojmanee cimaa bara haaree hoggansa aanaa dirree xayyaaraa eeggatu akka tahes hoggantoonni dubbifne addeessanii. Haroon haroo maayaa deebuun isii miidhagina ta'uu bira dabree dargaggoota naannichaatiif carraa hojii uumaa jiraachuu dargaggoonni magaalaa Haramaayaa dubbifne tokko tokko dubbatan. Bulchiinsi magaalaa Haramaayaa gama isaatiin qabeenya kana gama dinagdeetti jijjiiruudhaaf hojjechaatiin jira jee jira. Mohaammed Toofiq waan narraa hafe akkatti aanutti dhiyeessa. Haroon Haramaayaa osoo nagaan dhaammatiin waadachiin liqimsitu waa bubbeen fuutuu achi buutee miila bakartaatee turte. Yeroo ammaa dirreen balloon bishaan dhabdee salphattee turte. Kabajaa fi miidhagina ganamaatti deebuu bira dabree namoota hedduuf jireenya ta'uun kaaniifis bashannana magaalaa Haramaayaatiif ammoo faaya addaa taatee jirti. Daandii guddaa magaalota gurguddoo akka dirreedhaa Awwadaa, Hararii fi Jijjigaa wal qunnamsiisu irratti waan argamtuu fi haroon kun namoota daandii kanarra deddeebi'aniif soora qalbii taatee jirti. Haroon Haramaayaa dirree balloo bishaan ofirraa dhabuun salphattee turtetti erga deebi'ee kafana qabeetii waggoota lama kan lakkoofse yommuu ta'u dargaggoota yabaloon namoota bashannanaaf garas dhufan yaabalchiisan hedduudhaafi madda galii ta'ee kanneen qurxummii bilcheessuun namootaaf dhiyeessaniif jireenya taatee jiraachuu kanneen haroon kun deebuun carraan hojii uumameef dubbatanii jiru. Ani shufeera dooniiti. Asirraa'in nama bashannanaaf dhufu asirraa'in tasgabbeessi asirraa bashannansiisa. Dalagachuu jirra kuno egaa bishaan Haramaayaa dhufe duraan oomisha irraa goona amma kuno. Halluu na xabbasu jirra. Haroon tun deebi'uudhaaf nama hedduurraa ijabanee ture. Baqaa miskiina meeqa ka duraan dalagaan beeyneef illee dalagaa bareedduu asirraa namni qurxummii baasaa kan dooniin asirra warri gamaat illee dooniin dalagataa. Kunoo akkana jiraannee ijoollees quraana qaraasifannee waa hundatti jiraanne. Sanumaafuu ammaan tana nama hedduu tokkoo bishaan kanarraa fayyadamaa jira. Bishaan eegaa deebi'ee amma talammaffaa keessa jirra. Qurxummii asuma keessaa baasnee nuti illee gurgurra. Waan takka dhabuutti hin jirru dalagachuu jirra kanarraa.
Namoni bashannanafi muki isaani urgufachuudhaaf garas dhufan ammoo Haroon Haramaaya gammachuun gaggeessiti. Kanneen magaalota adda addaarraa bashannanaaf garas dhufan immoo miidhagina uumamaa haroo kanaa dinqisiifachuun gammachuu itti dhagahamu ibsanii jiru. Akka waliigalaatti gama dinagdeetiin Haroon Haramaaya kun yoo irratti hojjetame qonnaan bulaadhaan naannoo kanarra jiraatuufis carraa hojii guddaa uuma. Siinshin yeroo waqtii hunda waqtiin bona ganna jaame osoo addaan hin qodamne qonnaan bultoonni naannoo kana ittiin hojjetanii jireenya isaanii inni fooyyessan. Dureen goggogee ture amma waan deebi'eef gammachuu addaatu na dhagahamaa kanumaafuu niin daawwadha jeetiin dhufe jechuudha. Yoo keessummaan lafa fagoorraa dhufe akkaataa barbaadutti bashannanee deemuu hin danda'u. Kanaafuu abbootiin qabeenya carraa kanaan kan hin dhaamuu barbaadu namoonni abbootii qabeenya qaban. Loojiiwwan adda addaa asirratti dhaabuudhaan namoota jechuun attiraaktu godhu qaban. Itti dabaluudhaanis namoonni iddoo adda addaati gara haroo Haramaayaa dhufan kunneen akka jedhanitti haroon kun naannaan isaa yoo sirnaan misoomee fi irratti hojjetame hawwata turizimii akka biyyaatti guddaa ta'ee fi madda galii biyyaa ta'uu bira kutee lammiilee hedduuf carraa hojii uumuu akka danda'u akeekanii jiru. Naachuraal riisoorchii kana likkiitti qabanii itti fayyadamu qaban osoo peestaalii jira maali jira kun yoo asitti gadamee bishaan kana keessa galee carraa bishaan kana balleessuu illee qaba. Kanaafuu wantoonni balfii adda addaa akka ittiin gatamne asumaan dhaamsa dabarsuun barbaada. Carraa gaarii nuuf fide hedduu bakka waan guddoo fide jechuudha. Haramaa ta'e raafatamtee hoo hin deebisi. Haramaa jaamtuuf bishaaniif. Bishaan kana qulqullina isaa eeguu qabanii jiran. Bishaan kana kunuunsanii bishaan kun jechuun faaya Haramaayaa bichaa osoo hin ta'in faaya Itoophiyaa guutuuti. Akka kanaa ol ijaaronni jechuun akka biyya namaatti asirra hoteela gurguddaa ijaaranii doonis motoraa fidanii asirra likkin nu tolchaniin barbaadan. Kantiibaa itti aanan magaalaa Haramaayaa Dr. Ibsaa Ibrahim akka jedhanitti Haroon Haramaayaa deebi'ee akka hin gognee fi hojiileen qaamolee garaagaraa hirmaachisee hojjetamaa jiraachuu ibsanii ashaaraan magariisaa dhimma ijoo umrii haroo kanaa dheeressuu fi tursiisuudhaa fi dhimma bal'inaan irratti hojjetamaa jiru ta'uu addeessanii jiru. Nutis kana ilaaluudhaan waa hedduu irratti hojjechuudhaaf haroon tun tokkoffaa irratti inni godhaa jiru akka turteetti fuftutti Haramaayaa Yuuniversitii kana wajjin. Riisarchii adda addaa asirratti dalagaa jirra. Akkaataa qushaaniitti hin seenne kana wajjin asirratti dalagaa jirra. Amma dhuftee hojiin isinii baay'atte jechuudha. Gubbaa kanarraa hagaddeemee bishaan lolaan adda addaa biyyee fuudhee achitti geessu maal geessu karaa keessa hunda kobilistooniin bu'uuraalee misoomaa qacarrootti hojjechaa jirra jechuudha. Maaliif san achitti hiinee suuraalee gubbaa kanas hiinee irraa qabne bishaan qulqulluutu gaseera maddiinis dabalaa deemaa jechuudha. Haaluma kanaan ashaaraa magariisa illee barana toora 2003 olii almost irratti hojjennee dhaabnee jirra. Haala kana kana ka'ee nu taate waan gaariidha. Hartimaa maqaa magaalaa Haramaayaa dagatame haaromse kan jedhan Dr. Ibsaan sababa haroon kun deebi'ee lakkoofsi dureeyyota investimentiif gara magaalattii dhufaa jiranii dabalaa dhufu ibsuun bara 2014 qofa keessatti dureeyyota 12 fi ayyama investimentii kennuu dubbatanii jiru. Sababa kanaa wajjin qabatee ammaan tanatti. Investimentiin hedduu dhufaa jiran jechuudha. Hedduu qeebalaa jirra. Barana amma baroota dabarree eegaa kan dhufte investimentii nama 12 jechuudha. Approved ta'ee wanti isaanii hundi gaddee investimentiin kennamee jiraaf jechuudha. Magaaluma kanatti. Baranaas dachaa saniin fadhiin investimentii akkasii dhuftee jirti. Dachuma saniin akkasitti haroo Haramaayaa kanarratti abbootiin qabeenyaa biyya kana biyyi tun qabdu jechuudha. Tokkoffaa irratti gurguddaan kan biyya alaa jiranis investimentii fadhiin dhuftee jirti. Fadhii gaafachaa jira. Fadhii kanarratti wanni ol qabu nuti amma akka bulchiinsa magaalaatti wanni hojjennu uummata naannoo sanarra jiru toora san jiru daangaa sanii wajjin lafa sanii wajjin haala mijjiisinee investimenta keenya haammannee irratti hojjechuu. Dabalataanis jedhan Dr. Ibsaan haroo kana misoomsuu fi hojiileen hedduun hojjetamaa kan jiranii fi hojiin daangaa haroo kanaa tiksuu naannoo harichaatti biqiloota dhaabuu fi qulqullina harichaa eeguu irratti bal'inaan hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. Dargaggoonni magaalaa Haramaayaa waldaaleen ijaaramuun kaan ammoo namoota bashannanaa fi dhufan yabalaan yaabalchiisuudhaanii fi hawaasni kaan ammoo qurxummii kiyyeessuun gabaaf dhiyeessuu irratti bobba'anii jiraachuu himaniiru. Haroon Haramaayaa miidhagina uumamaa addaa nama hawwatu taatee dachii Harargee Onaa Franqaalloo irra qubattee argamtu tuni irratti hojjetamnaan madda. Galii dinagdee biyyaa utubuu danda'an ta'uudhaa fi carraa olaanaa qabdi.
Odubiya Kisatin. Presidentin mutumman anno Somali Mustafa Muhammad Gudina Afdir ana otto timisin sotaraya itisabiyati fi humna dana nichawalin ayyana wagga bara haria khabajani jiran gabasa Fana Broadcast Corporate Hamza Yusuf katyanu tirisa Presidenti mutumman anno Somali Obu Mustafa Muhammad humna dana nichafir ayati sabiyawalin nanwa afdiriti argamun ayana wogga baraharya kabajani jiru kabaje ayan charati obo mustafa debalete hoggantoni motumana nichafi raya itisa biya argamaniti jiru humna dana nichafi raya itisa biya nanu somaliti argamu walin maribalasta isaniti jiru biyota addunya garagarati etiopianoni fi dalatoni etiopia guyato kumati fi ayana wogga haria khabajan gabasa madden garagara hamza yusuf akattiano tidisa etiopianoni fi dalatoni etiopia biyota addunya garagara rejiran ayana wogga bara harayati fi guyato kuma wolin khabajani jiru afrika kibba misiono etiopia ti dadanno tokuman kenya sona wolin jirenya kenya ti jechun guyanto kuma fi ayani wogga haraya khabajani jira afrika kibba ti ambassador etiopia kantan muktar kadir debalate bakka buonni hawasa garagara saganti cirratti hirmachun erga isantis debarsani jiru waltaji wolfakata fransa ti gifamin ogona misioni cha ambassador henok tafarra argamun irgasani kende borsani uto irgasani tin etiopian durri rajel kabde birmadumaisi egette tokuma ciman kan asgese jechun ibsani jiru lamileni sito kuman wirake safi alan irratti baname qolatani jiran jan daloni amati sirako yerotif oso harkin kanine birmadumabiya kabachi sun misoma biya iti usisu kabajani jiru diasporan saganti charati hirmatan gamasanitin tokuma fi badalina biyaf ge gamasani gumachuf kopita wipsani jiru bifumol fakatu united kingdom iti ambassador etiopia kantan tafari manlas ayana bara haraya yo kabajan tokuma keny deran chimsun tou kabajani ti jiru manin barnota ti pelle findi gaman jaruf de garsa barbachi su taisuf hojetama jirachu kan iran ambassadorichi kanadura dabile fayya garichandi gamanif de gars primilena kudasaddeti ol taisuf sani jiru waltaji ol fakata jibuti ti gagge fami ratti ambassador branu tsagaye erga dabar sanin oga dabre qormani garagara akabiyati numudate kan turetos qormata kana dandamachun milka ina heddu galme sulendeñi jirajan etiopiano ni jibuti jiratan baga ayyana wogga bara haratin walinu geyechun erga sani dabar sani jiru israelitis bifuma ol fakatun ayyana wogga bara haraya kabajemun ibsameti jira Tawato tekhnya televizhini hararira odun satana bjenne khilan gamman tana urduftani odu hnisilitti materiali fami ziyadi sagantali afan orum afan walin turtigalika